Oduu ijoo neetworkiin dubartootaa ogeessotaa faayinaansii Itoophiyaa hundeeffame. Ijaarsi galma aadaa fi seenaa uummata Oromoo madda walaabuutti waggaa 18 dura eegalame xumuramuu dhabuu isaatiin jiraattonni kumatan. Keeniyaatti miidhaa qabeenya uumamaa irra ga'u xiqqeessuudhaaf barnoonni kunuunsa naannoo manneen barnootaa sadarkaa jalqabaa keessatti kennamuu eegale. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa televizyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irraa oduu guyyaa saajaa waliin Taaddasaa Tarrafaatii nu hordofaa. Duubdeebiin garee to'annoo fi hordoffii mootummaa federaalaa hojiirra oolchuuf kan hojjetamu ta'uu pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa himan. Pirezidaantii Shimallis garee to'annoo fi hordoffii mootummaa federaalaa tibbana naannoo Oromiyaatti daawwannaa taasisaa ture waliin mari'ataniiru. Garichis gabaasa waliigalaa dhiyeessee jira. Gabaasichaan hanqinootaa fi cimina hojii misoomaa akkasumas sosochiiwwan nageenya mirkaneessuuf taasifamaa jiran irratti xiyyeeffatamuun ibsamee jira. Gabaasa dhiyaate hordofuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa Duubdeebiin gareen to'annoof hordoffii mootummaa federaalaa dhiyeessee hojii itti aanuufis galtee ta'uu dubbatan. Mootummaan naannichaas yaadota Duubdeebii dhiyaatan hojiirra kan oolchu ta'us hubachiisaniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee ijaarsa manneen lammiilee harka qalleeyyii eegalchiisan. Ijaarsichi kutaa magaalaa Nifaasilki Laaftoo iddoo Labuu jedhamutti gaggeeffama. Lammiileen manni ijaaramuuf kun kaafamtoota misoomaa, lammiilee harka qalleeyyii fi lammiilee biyyaaf oolmaa guddaa oolaniif ta'uu ibsanii jiru. Manneen jireenyaa kunneenis tumsa abbootii qabeenyaan kan ijaarame yoo ta'u, guyyoota 90 keessatti xumuramuun fayyadamtootaaf ni dabarfamuus jedhameera. Ijaarsi manneen har'a eegalame kun abbootii warraa 108 fayyadamoo kan taasisu ta'uu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee ibsaniiru. Neetworkiin dubartoota ogeessota faayinaansii hundeeffame. Neetworkiin dubartoota ogeessota faayinaansii kun gabaajeedhaan maqaa Niiwfiin jedhamuun hundeeffameera. Walta'iinsa baankii biyyaalessaa Itoophiyaa fi baankii addunyaatiin kan hundeeffame ta'uun ibsamee jira. Saganticha irratti kan argaman bulchaan baankii biyyaalessaa Maammoo Miratu dhaabbilee faayinaansii keessa walgitiinsa koorniyaa akka hin jirre dubbatanii jiru. Neetworkiin dubartootaa ogeessota faayinaansii hundeeffame kunis fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuun dabalatatti damee faayinaansii irratti hooggansa dubartootaa cimsuuf ni hojjetaas jedhaniiru. Itoophiyaatti bakka buutuun baankii addunyaa Dooyinaa Peetreesku qaamni martuu seektara faayinaansii keessatti hammatummaa koorniyaa mirkaneessuuf carraaqqii taasifamaa jiru keessatti qooda ofii baachuu qaba jedhan. Waltajjicha irratti dubartoonni seektara faayinaansii irraa daran fayyadamoo akka ta'aniif carraaqqii mootummaan Itoophiyaa taasisaa jiru baankiin addunyaa kan dinqisiifata ta'uu ibsaniiru jechuun riippoortarri keenya Ababaayyuu Kafanii gabaaseera. Torbee gurgurtaa boondii eegalameen hojii hidha haaromsaatiif birri miliyoona 100 walitti qabamuuf karoorfameera. Gurgurtaan boondii kunis baankii misooma Itoophiyaa fi baankii daldala Itoophiyaa akkasumas dhaabbilee faayinaansii birootiin akka gaggeeffamu himamee jira. Wasan Amaaree dabalata qabdi. Hojii hidha haaromsaaf dhagaan bu'uuraa erga ka'amee bitee tossii 24 dhufu waggaa 13ffaa isaa ta'a. Kanumas sababeeffachuunis waggaa 13ffaan hojii hidha haaromsaaf dhagaan bu'uuraatti ka'ame sirnoota garaagaraan kabajamaa jira. Keessattuu sassaabbii galii hojii hidhichaaf torbee boondii jedhamuun hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiru. Daayirektarri sabquunnamtii fi kominikeeshinii waajjira piroojektii qindeessaa hidha haaromsaa guddichaa Hayiluu Abrahaam torbee boondii kana keessatti birriin miliyoonni 100 walitti qabuuf karoorfamuu ibsaniiru. Torbeen boondii kun bitee tossa
ديترا جلقبي غوتو بياتتي كغيفمو يغلو ايرون غورغورتان بونديكون بانكي ميسوم ايتوبيا في بانكي دلدلا اكسمس دابلي فاينانسي بروتي اكغيفمو ابسنيرو يبوند شات سامنت بوند مشيت بتش ادلم علاما توربين غورغورتا بونديكون كايونيسا غورغورتا بوندي قفاميتي بوندين يرو غورغرمو سوسوتشين هدارومسا غوديتش اكا تشمسمو في حواسنيس ديغرس غما كامينو اكتاسيسو غوتشوفي اني توكو سوتشي اومودا توربين بوندي كونيس بيتوتي سكودا سديترا ني ايغالا كانا يلالتسون واجيركينيا بانكو تاولين هوججا توريرا شغا سيسارا نبر بريزيدانتي اتيانان بانكي ميسوم ايتوبيا جيتاچو واقي غمسانين هيدا هاروم ساغوديتشاف مالقو ليتقبوف كوبونين بوندي غهان قوباو ابسنيرو حواسني بونديتشا كارا داميلي بانكي ميسوم ايتوبيا هوندان ارغچو اكدنداو سيمنيرو بزي سامنت دغمو ي داسه گدبو مسرد دنگا يتقمطبت 13ኛ አመት ስለሆነ توربي كانك يستمو اوجين دغابورا دارومسا قصدفا كنت جلقبي وانت اف چالت گلين باتي كنت ولت قما جني عبدي قمنا كنچيم سونيس ادواواني ولت قبو ققبوف يا ليتاسنا وگان كونيس وگوتن درميرا كندت ايدا هيديچ بركانا طمورمون امنك نجدامي واني گموف چالمات گاي كينيا باچوف هندو نيتوم سجدميتو ايگما اشاراچن لمانور من ربارب بتامت اندميون نو يميتطبقو بانكي دلدل ايتوبيا تي دايركتور سرنبولچين ساريغا هريرو ماملتوتا بيتيل تادسا اومني دميون بانكچا هندرا بوندي بيتاچو اكدند اوبسنيرو لميلين ايتوبيا بي علاجراتن مالق بربادنين بوندي چبيتاچو في هيديچا كرا تورا مرساريتين ديگرون اكدند اموس ايبسنيرو ايتوبيا تالاقو داسي گدبن يماطناقق سرا هجي دارم سگودچ ايتوبيا طمروف بانكين دلدل ايتوبيا سدگر سيساچمسون اكتيفوفو صرا كانانيبسون برباد حواسنيكينيس دميليكيني كموديمون بونديبيتو اكدندوفي لميلي ايتوبيا الاجراتني فكاراتو رمرسريتين بري بربادنين حما بوندي بربادني قوبيسوكين اسومانيبسون برباد ميفلغوت كارنسي ሊጋዙ የሚችሉበትን ፕላትፎርምም እንዳዘጋጀ በዚሁ ለመጠቆም ወዳለሁ ኦዴፈኑን ዋጅርቻራ አርገሜ አከሙል እሱቲ ጂኦታ ሰደት ደርበንከ ሰቲ ኢጃርሳ ሂዳሩም ሳጉድቻቲፍ ብሪ ሚሊዮንኒ ዲበሰገሊፊ ሚሊዮንኒ ሶዶሚ ተኮኦል ሐዋሳራ ወልቲ ቀበሙን ደንድ አሜራ ወጎተ ቁደሰዲ ደርበንከ ሳሞ ሆጂ ኢጃርሳ ሂዳሩም ሳጉድቻፍ ብሪን ቢሊዮንኒ ቁደሰገሊኦል ወልቲ ቀበሙስ ኤራሜራ سرني ديگر سافيور دوفيد ابلن انفا سنجي فلتماد ايسان وجي ساني كتا بربادمون اكرا وطندن ديسو كاندرير فمتاو منسترر قونا دكتر گرما امن تيمن منسترر قونا بايسو فيد ايسي سنجي فلتما براكو مال مافكور اجا كورا توربارتي بيرولي قونا نانولي ابلن ايسي غلطي قونا في ايسي توتا سنجي فلتما ولي مريا تيرا مري كانانيس وراقان قوانو كارور سنجي بايسو فيد ايسو لالتسي كمباي في غاية كامولي دي ملالة تورتي ኤሲ ሰኝ ፍለተማ ፎየሱ ነው ሚሻፎ ምሽቱማ ጉዲሱና ከበርባጭሱ ወልተጂ ማሪ ከነረቲብ ሰሜራ ኢታናኑ ጅራውቺ ሳውላና ዳበት ሰኝ ፍለተማ ኦሮሚያ ጫላ አበባ ናንቸቲ ሰኝ ፍለተማው ምሹ ፋንቂንጣው ሁዳተው ዱበተን ኬሚካል ይፈራ አረማስ ሃንገ በርባደሙ አርገማ ሂንጅሩ ከንጅና ነው ቦጫላን ኩንዲመት ይፈኖ በርባዱ ተው ዱበተን በከቧን ወልዳዱንፋ ኮርቴቭ አካሪ ሰኝ ኢትዮጵያ ጀረሙን መኮንን በየና አበኒ ኢሳኒ ወጎታ ኩርናን ዳርበኒቲ ሰኝ ባይሱ ፈየደምቶታፍ የሳትሩ ዱበተንጅሩ ናንዱሌ ተኮተኮት ይገሩ ሃንቅን ሮባ ኢልቢሶታፊ ረኮሊብሮ አዴም ሳውጂ ከነረቲ ዲባውማትሩ ኤረን ሚኒስትር ቆና ዶክተር ግርማ መንቴ አብሌን የስቶታ ዱንፋ ሰኝ ፍለተማ ዲየሱፍ ለፈፉደተኒ ሆጂ ኢሳኒ ሐለበርባደሙን ሂኖጀኔ ጅራቹ ሂንቀበን ሞቱማኒስ ተርካንፊ ፉርማ ተርካንፊ ፉርማታ ረቲ ኒፉደታስ ጀደኒሩ انترپرايزين سنجي فلتما روميا دمي بالي فچاسا عرفاسا سنجي فلتما كمتا لكم بطوكو في كم افرتما اول كون نامبولتو تافرابسو سابيكسي سي انترپرايزي تي سنجي فلتما اكاكو غرغرا بردر بيكانو مشي كمتا لكم بسدي في كم جاتمتو كل كل لسا جراجو بيكسي جرا غباس تجاجل ودو اتوبيا هيران سلشي اكتانو تكندي ستيتي ኦምሽቱማ ቆና ዳበሉፍ ገልቴ ወንበርባች ሰንኬሳ ንትኮ ሰኝ ፍለተማ ኢንተርፕራይዚን ሰኝ ፍለተማ ሮሚያ ደሜ ባሊስ ኦምሽቱማ ቆና ጎድንቻ የሲ ሰኝ ፍለተማን ቱምሳጅር ቆናን ብልቶን ያና ሲናና ሰኝ ፍለተማ ካኩ ገራገራ ሰደርካ በርባደንን የኝት ቸርገቻ ጅራቹ ድበቱ አተናንዱራ ቆቴቡላን አከበርባደመት ሰኝ ፍለተማ ሄነርጋቱ ትሬጁ ኤጋ በረኩማ ለማፊ ኩዳሰዲ ኢራ ቀቤ ሃንጋ በረኩማ ለማፍ ኩዳሸኒቲ ፎዬ ጉዳጅራ ኢንተርፕራይዚን ጉኔ ኤጋ ስዳበቴ
باي قطي بولان كي نتفاية دمي يرودان سنجي فلتما كانا ياو وروتا سنجي رمسورا هنا ارغان ماماكا قطي بولاتي برا سندورة دبري هدو انترپرايزي دمي بالي كانا والدت هريرو اللي هنك امنا إرّي أرغنّي أكا غاري رافاج آفاج جوران قطي بولان نانو كانا إرّا ملقاهي نا قدّا إرّاك أبا انترپرايزي سنجي فلتما رميات يوجي ججيسان دمي بالي ملوك أناس چالو انترپرايزي جيان كانا سنجي فلتما قنن بلتو تافرون ومشتم ما دبلوف وجد چادر جلن انترپرايزي جي سنجي كاكو غرا غرا برا دربي ومشي كنتالو كما سديفي كما جاتا متو قل قل سورتي كان رغمتو سيمانير قوبي سنجي رابسا براتيانو براكم لما كودا جا كودا توربا كيست أكاديمي كنت وليغالا سنجي كنتالو كما دي بسديفي جاتا ما بدي بتكوف توربا تامي سدي ومشامي رو أما منكو ساقليرا حالو مكانا سغنتا رابسي يرو افراسا في رابسي يرو تيانو كان برو مشا بوناتيف اكاديمي كينت كوبين جل كبا ميجر كوبي سني كلكليسو اديم سكنه كيست هانغا يرو امات ولي قال كنت كما سغلتمي شان اول كنتو قبايد جرا اكسمسمو سني جلي سيرا حافي وليغلا يروى ماستوكي سنجرو كرابسيد افكوبيتاي كنتا لكم ديبتكو ففرتمي لما اول كنتو يروى ما كوباي من كوسا كنجرو في اديم سكنة كيست قامون نسنجتي فيدموتان كالتي كمين كتيبو لابراغا كنجدو سن اتيادمي تكرور سمي هجتما كنجرو دا سوچيان غاماتي تاسفة منيس كنتا لكم ديبتكو في كما فرتما اول كل كل سن فجاسا يروى الفاساف قدنا لرميا غرا غراتي فراب سجل قبو ايران سنجلن انترپرايز اتشان راب سمادران ابي واقيدن دمتشون چالا غاري كنن كنن قدو غالي ستو قرنو قنا سنانا قلوم سا امبو في كنن برو را قرنون كان بانتو ابسانير كنيس حال لماني كنن سنجل راب سمتوك كرا ايجنتيتين داريك سيد ماركت قدناليشن آناليكوداشن أكسماس ايجنتي نانو سودومي أفورتو في لتماني يرو أما سنين بو قولو دورا رابسابي اتانسي سنين كامدي يرو أما رابسابا كنجدورا حالك اللين سيرو أما جرو والكباتي كتبولان كوبي لفاتاسي سندورا مراس نيسا غافي كنديسوف ايجنتي وو مراس أبراتيس سنين في أما كنجدورا كناف هنكنا سنين galmi adafi sena umatoromo madawla buti jarsisa wagga 18 dura egalet umramu abusatin jiratonni komatan ijarsa galmicha kontraktoron afur itidarbanis sababa hankina hoggansa biro adaf turizmi oromia fi hojimata badatin projectichi wagga 18 kesatti hintumramne dabalata kamna madiwalabu oromon iddo itidebe wali gale biya fi sabasa itikabachi seda motumman nanno oromias iddo sena kana yadachudaf bara 1988 wagga 18 dura madawlabut galmi adaf sena kajaramu murtese bara 1988 ijarsi galma adaf sena madawlabu egale ijarsi galma adaf sena madawlabu sababa hankina gaggesu mafi tiyefanno kennu dabu biro adaf turizmi oromia akasumas kontraktoro tatin galmi kun osontu muramin wagga 18 lakofsejra yaro sani fi bulchinsa akka bulchinsa nanno oromia to bojunej disado asufe ummata kana yero dubisut mali sini dalagu qamna mali sini godu qamna yero yedamut ummanni ana madawla bu kesattu magala madda kana jiru kalesa don kulo deso ina qabesa eddo murtesa daladuf dalti dabart irran wanbaranne ilman kenalle nu rawanbarattu galmin wa ijaramu wanje du gafirra turre barku sagal saddeetam saddeetirra e galeti projectin kun kan e gale amma barku ma lama fuda jaagenna hagammat kan tumuramin tawsa yejiru daloto umrina matako yechu wagga 18 projectin kun kanture galme adaf sena kun abba projecti cha ojechi sature fi amma sojechi sajru biro adaf turizmi oromiatin tiyefanno kenno disu satin kontraktoron afur ittidarbani tumurudaf yali tasisanis hankina ogansa fi hankinu ma kontraktoro tatin indendenye galma kana umman noromo duraleni iyanna nargate amma sambo hiyu khe sajirawanni isa mi huji isa tan mulisu do wenu akaddi da kana yonu gafatan bisharar make jira kana gal makana jireef na yo jedan gal makana tujir ola yo jedan gufuram mai sarka qabdu bishan kana bishan kun eske sa bahu anje du kasa biron adaptrizmi oromia tifi biron presidenti wali galani dafani dimma kanas harum sakana gege sufi mesha kana bitani ujitti wani galchani galmi adaf sena kun ujitti galu tsar jira ta yechu kana yon tayin akko romoti du gadu bachu daf sena bada galmi sajir kana be kutu jira ta yechu wandi kuni kan ana madola bu qofa miti
كأمته رومو جوتوت سينا بورا تسيت كجفام ديما جرايتشو سينا بورا سن أمو دالو تبلي سطون نمر رنجرات إذا كان يروح غرغرات تللي وليكاسا توري بيرو دانللي ولين بثا توري كأمان اللي بيرو أدب ترزيمي رومي اللي ديمني ولي تيما توري بيرون سركا سركانجرو كام ديم لالهون ديسا ديم يكون اللي اتدعامي وانتوت كان أفضله هو جت قال شو تسار جرات وانجرو سان كبايتشو هو جيجا جيسان مقالة مادة كادير سولي غوبانا ومني مقالة مادة استي أنا مادة ولابو كومي قدر يساترس ديبي أرغتشو أكين دندني دوبتان. قال مهون ركوا بولشي سعاري مقالات الناتيس أكانا كنا تجرو جرو دان غافا تشال لكاتورا وانتف أصول أمته إدوم كنا كومي كم إدو أداف سينا أمته روموتي أمته رومو بيرت إدو بكا قدر كف. قال مهونس موتومان تيفانا تكنة أمني رومولين تيفانا تكنة واجير أداف توريزمين لين تيفانا يرو غبابا تكنة كومي أواساتن. Rakko bulchi sagari galma tekana jero gababatti akkanut umuruje chu barbade Rakko ijarsa galma ada fi sena madda walabu kanaf wajir adaf turizimi godina borana baha Rakko kun biro adaf turizimi oromiatu oje chisu qaba tumursisu qaba sjedam nu durani gandi baye tachi baye wagadera ujatame ture galme khunin ture turtin isa ijarsi ma gudugal khana oromi arra khallati dane ogganam no kasiti tuwanno fordofin gege sinano janna kallati ni muhabba fure udati su nanno ega amoran kun iddon kun iddo qabso ummata oromotis jechuni dandenya kunisimmo iddo sena as madda wala burrakae iddo timariate gadan macca kantulama itu umbanna fi kan sikko mando asitti walgaudan murti garagara fudachudan ummata sanitif murti garagara dabarsudan iddo sena oromo tawu dandae rajechuda kanaf rakkon galma kana mudate juru ballada dimma projecti galma adaf sena oromo maddawlabu kana lalchisun debi kankennan dursangare jarsa fi suppa projectota biro adaf turizimi oromia masfin zannaba projectichi sababa ugansa sirri kennu dabu fi ankina contractoran la farrar kifachu dubatan almost finalized goda jirama mali ujin rafu ujin bisham basu san tu jirajechu ujin bisham basu suni almost qoratame inini tumurame jira abata ita construction it mirkana jira ujin renovation it samas irade beme qoratame tumurame onkolore se didemi lama barakum lama fi goda jiha sanadni mayida abata ita construction it mirkana behe jira yechu albas idaf almost opesiner get umrebo de sanadun barbaach sanundi umrome ture or khallati motumman khannen contractor alati khannura dabile misom oro oromiyati fakka khannamu jame dabata obm jam obm construction walda construction obm jamuf talan afira khanname jira خلتي موت من خنن حاله سنين تخنمه انسان الموست انسانس افيران تخنن نفسن ابتودان وانتو ديسمبر باج سنوافتني وانتو تبر باج سخنني في جيا كارا غتي غوتني في دنسن رت مريان يجو غتي انساني مال فكات وان جوني لاله لالمنان وانت كتك وان سرتو قبو جرا اوغيدان وان لالمي سرتو قبو مالي اوغيين خلتين كنمه اوغنسي خلتين وخنن ogay ogansi contractor obm mitiste khayni bakajiraniti halatin kaname ogayin kamala mera walitti be irratti mariyata jam irra mariyata majirichu khagatin tun akami sirrate akami tuji kan egal lawanje urratti adem sirra khajiru to usati yechu amanta nawjin kun mali ya already contractor afairan kaname fi woni barbaachu kaname gati gutani wanjru amojin nofu mali gati ogayin ratto legal tesan ogansaf diata zeno ogans kanyini lala zena chibo de malta abata eta construction ibredake mirkanae malta khara woli galte tide mama jechu woli galte malate isu na adem sakana rajira jechu amayru amantana almost sanade sada frotani irattiya umriti jiren jechu almost jeta kogeye jira amalle wonno kono erga irati marin ergarme amma khalefe kanas bilbilete vinture wanni sa sanani sa be nuwa jenne tainama torbe asdem wana khais arjumata wantef torbe as fukhaisan ubraga yo khatorbe as demo khana khaisan ubraga immediately intifune malgona abba taita construction itin regulatory body mirkanesis is najechu gatin sirri demo sirri miti gatin gutan kun gabaya amajrun akam
وانجو اسال لالنجو لالني واني سام مركنيسني نو ايرغن شرد ابنيت مالغو نيجو خرا ولي غلطي ديمنا جيجو ولي غلطي من اوممنان قرشي خفلتي درو ادفانسي فروتاني برسنتا دي دما غس دما تكن فروتاني خرا وجيتي غلا ما جيجو غو صدر كاسن رغي نا خان رجي رجيجو امو Motuma nano romia tarkanfi fudatenis abban nijar sa motuma obe makka jaru murteso obbo masfen dubbataniru. Hojin digala adafi sena madda walabu. Motuma ngarte arra khanen khawujun kun egalame. Projecting kun takka jay kha egalame. Barakura sagal sagal tamisaddeet egale. Contractor turu fudate kajo contractor jamu. Almost jachun barakura kumlam. Barakud sagal sagal temi sadet. Furate inni khunugga jahaf. Kana erga ugga jahud jate boda. Thure arkifate. Isa sanra terminate. Dabbada garte constructioni ALC. ALC jamu. Barakum lamafi afurite ammas sanif davar fami khanname. Ujint umramud abudan. Zain khunul lemfit undan denye. Achi boda ammas contractor sadafatif. Wajib edaf kan nama itu, wajib edaf betul. Misalnya motomatif, berakum lama fikiran itu. Zain ini kon umur itu, wujud kerja ijar sota mana acah kayu sejiran sani, galma fi ijar sota, galma abagada, restoranti bakat isi cawan itu, wujud ini fit anjat itu. Isan raile wujud nafe ni jiratu re, hatu utimo isan anjat itu mahirat, khasan rangi itu. Ijar sa agar tisan rangka ke, wajib, oji ijar sa fibisan orang Melayu kejo, isan tu wajib tu delegasi cuma ira. Projecting kun bati tu kokai setis garuji tak kegalamu biro nadaf turizmi orang Melayu abbata kontraktor motuma ujin dubaca kejurus dubatani juru. Ujin kuni ujin arom saati sagas marameti, ujin leman efatu. Move gurani mobilisation ni gudah takat tigonan jaja rejia segali yofagati. Maka ugga takal leh jatuh ni dendeng. Jaja aga ugga takaji duram fitu onnefekon. Bayan ni syakki takamale koran no koratame motuman itit iye fana takane. Daka orada wana fesam fita kami muta kana dewi suraf. Je ogeis khenyes dake rakom final te wang bishang kana basuda. Bukan kerana bahasa word link kalau kata emas harum sahkanat tu fe, hundinu korat me, wenuhun mal ta, obsa agar rata obsa jiramata kuda segal mukana, emas umman yero tika shota kanu obsu anjung kawan, akabiru tismali, agar rata un obsa tani jirtani, agar rata itu usadi vis ni fama, emas nu obsa, obsa nanang gorum sarugani, uomu bereda sini dalehina, uomu bereda sini dalehu musani fu, turu gaya ni fama kawata. Ketahuan visi mo nu opsa. Umat akan ayero tu bisut. Malis ini dalagu kamna malis ini godu kamna ayero jadamu tu gal minuai jaramu anje du gafir ratur. Baru kurasa gal sedeta misad detirra egale ti projecting kongkan egale. Amma baru kurang malam aku dah jaga, nah agamat kan tu murami tu usai curi. Gal makana umman noromo dural leni iya na nargate. Amma sambo hiu khe sajira. Bishan kun arma khe samban. Umma noromo tuan ni jatu berbar. Madde walabu hat ati sansan. Akata isingurak abdan sani hingir tu. Hiu madan dua jirti. Odu afani si mina jan ufe arget arga. Ijarsi mal. Gudual kana orang Melayu rakyat tidak nih ogram. Nua kasih ti tuan nofor doving lagi sini nih ogjana. Turti rakyat leman kuni burukutai jereju. Adu firman itu yaro era itu rakan kaya. Uomu berida sini dalehina. Uomu berida sini dalehu musanifu. Turu gaya di fama gawata. Ketahuan ufismo nu opsa. Magala bule horati carrakin dargaggo taf carrawji umuftas famu gadeana ta usati dargaggo ni magaliti rakko dinagdef saati la muhiman. Kanneng gurmaun carrawji umamefis degger sabarbachisu argacha kanjire dubbatani juru. Bulchinsi magaliti gama saati liki uwan kanandura dargaggo taf kennaman debiut abufi rakkinicha sababataw erejra. Tafari gamme dabalatakaba.
magalan bulehora magala dargaggonne teddumatan yotat dargaggonne kunnen charra hoji argachu akkandande nyihimu dargaggo jabesa tamiru jirata magalattiti dargaggon baaye magala kana kesan jirani isana mo charra hoji so gurmoobne uji charra hoji so organne baaye tigamre natsola ado dargaggees kun gara hamnan demi amala gara bira sammu isa so atami arada gara gara ti so satilamin charra hoji organte baaye fayeda oso halle nuuf mi jaye nuti hoji hojjechu daf kopi das jeda motumman gama satin horsisa horirat lukurat akasuma uji gara gara man akawjetamu qabu nu gorsani lenjinu kenani gafa kana hujira kana hojjanu jani nuojechuudaf qoppiida carraa kana sunukenname baayee waan gaariidhaatti gammanna magaalaa bulee horaatti dargaggoonni muraasni gurmaa'anis haalonni hojii mijaa'aa ta'uu dhabuun qormaata keessummeessaa jiraachuu dubbatu maashinii guddicha hin qannu kanaaf mootummaallee waan nuti eeggatu barbaannaati gabaanis hagasuma lulee waan hin jirreef baanee oollee galaarraa waaqayyo ulfaatudha gama kiyya haga yaanne san nu ta'uu dhabulle ittuma tilmaaffatu jirra guyyaa gabaanis ol ka'een ossataatu gaafa gabaanis hin jirrelle gaafa hojiinis hin jirrelle ossataatu wali utubaa tani guyyaa tokko ammoo wam tokko de hojjannee oollee galuufa dandeenya haalli jireenyallee akkuma jabaatitti ta'e hojjechaa jirra yaa wantoonni nuuf hirratanus baay'een jiru akkuma akka maashinii ta'e qabeenyas ta'e meeshaa keessattuu dhimma maashinii wal qabatu dhukaa karaa barbaadamu akka ta'an jiru dhimma diizilii wal qabatee miti kan ka'an qarshii wal qabatee wanta tokko hedduu kanaaf kaapitaalli isaan jiru kaapitaalli gurmee sun caalmaatti hojiidha waan tokko karaa inni ittiin hojii isaa uummatu inni guddaan kaan liqii fudhatee liqii isaanii waan fudhatee maashinii tokko liqii yoo fudhateen ammoo kaapitaal dhuunfaa isaa liqii hawaasaa jiru waan dandeenye rakkoo kanaan bu'aa jirama gaaffichi maata akkas gaaffii sirriitti waan dhugaa jiru waan dargaggoota gurmeessuun liqii kennuuf liqiin kanaan duraa deebi'uu dhabuun qormaata nutti ta'ee kan jedhan immoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Bulee Horaa Taarikuu Tasammaati. Fandiin dargaggootaa jedhamee bara 2009 akka biyyaatti kennamaa ture sun magaala keenyaafis kennamee jira. Rakkoon liqii fandii dargaggootaa kennuun walqabatee jiru rakkisaadha. Qorachaa turre waan ta'eef. Tokkoffaa ragaa isaa bittinnaa'aadha. Akkaataan itti kennameyyuu rakkoo keessa jira. Ka bira dhaqqabneyyuu qabnee galchisiisuudhaaf tarkaaffii adda addaa gama seeraatiin gama bulchiinsaatiin fudhannee qarshii muraasa galchuuf yaalii taasisnee jirra jechuudha. Ammas itti fuufaa jirra. Galchisiisaa jirra. Yoo inni hin galiin dargaggootaaf liqii nuti kenninu hin jiru. Because liqii kennuuf liqiin kenname galuu qaba waan ta'eef. Hojiilee immoo qarshii hin gaafanne irratti dhiyeenya kanas. Gurmeessaa haali itti deemaa jiru hin jira. Dhiyeessiin wal qabates rakkoon tokko tokko dhiyeessiin keessattuu maashinliizii wal qabatee amma kan daabboo kan bunaa kan maalii wanni dhiyaate hin jira. Baankii misoomaa baay'ee nutti dhiyaate hojjataa jira akka magaalaatti baay'ee isaan nu deeggaraa jiranii waajjira carraa hojii uumuu daayireekti wal argaa. Isaan immoo gaaffii kenna fudhatanii simatanii yeroo gabaabaa keessatti iddoo dhiyeenyaan isin argachuu dandeettanutti dhiyeessine isiniif dhiyeessuu dandeenya jedhanii waliigalteedhaan deemaa jirraa jechuudha.